Mee fakkii uraa dhaabaa kana jirtu hundi dadhabbiidha uraan kun. Mee akkaan jeeti jawwaala dawwalee meelaa kaasuu itti jeeti. Haadha amma arraan tana dhiifamaan ja'an jeetuun dhufe. Yoo si akkas dhiisanii eenyu waa godhan? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu uummata keenya qaqqaalii addunyaarra jiraattu marti nagayaaf jaala kabajaan bakkuma jirutti isin haadha qabuun isinin jaa arraan tana maaliin dhuftee jechuun keessan hin oolamu. Mee waan jiraatiin hojjedha amma booda waan isa iffate jechuudha. Akkasuma ammas keessummaa qabadheetiin keessummaa deemu jira. Hamma dhuma viidiyoo kanaatti like, share akkasuma yaada qabdan koomentii nu gaafachaa. Viidiyoon kun viidiyoo ajaa'ibaati. Daawwadhaasi nu faana tura maaliif jettanii. Hello. Haadha Ahmad. Eenyuti? Durri. As keessa jirta? Haadha Ahmadoo. Eenyutti? Ulaan qulfii ulaan keessaan danda'e qollatti lafa. Buloonee hayyi isin si qollatti si biraa kutte? Hayyi waa takka nama gosti kanii. Amma daawwattoota keenya ni gartanii bakka kanaas kun hundi asirratti dhaabbi saalaan itti haadha amma dhiifama jechuu dhufne akka nagaa'ee kun ni gartanii viidiyoo kana hamma dhumaatti daawwadha. Saaliyaa eenyu qo'a isirraa hin banaadee. Haa isaan akkamitti si jedhama kana sirraa kutan? Ibrahim kutanii? Eenyu sirrii baase? Haa durii akkanatti si isaan siidhanii qo'e sirraa cabsoolaa kanaati. Hai akkamitti siriisanii mana kana keessatti Ibrahim hedduu jira adas iddoo isaanii. Hangam cirstuu hundaa gareetiin jiraati ati us. Irraa kabalatti hammaan jechuun cabsee dus baasa olaa kana. Eenyu? Eenyu baas ture? Hayii si bobbaani. Kanas hin godhin akkamitti isaan si bobba'anis tuma nuti ammaan tana akkaan jeeti. Saaliyaa hulaa kana sirraa hin buqqaasa. Sirraa hin buqqaasa deema akkaan jeeti. Isa isaan qabdan. Beelti si jedhu obsa qoy. Arabaa olii Sitti darbatanii nama tokko iji kan quba gurra kaattanii jirtu harkaa jiru. Eh? Las si maxxansanii? Kan afaan sukkaamsanii? Dhugaa? Si geessu hanka. Jawwaala na dura narraan kaaftu kan godhan mana. Hulaa kun ta arabaa jama fakkeenyaaf anarraa mana haadha amma diiniin dhiifama jedhan karuma nagayaatiin si baasuu dhufe eegasi dhiiftee akkana deeme eegasitti hulaa cuftee gartee si hiitee si qixaattee akkana si goote yaa bishaan qabaadhumee isaanis kenna. Cabsuu cabsi masraa cabsi. Kabajummaa sanuu hafu cabsi. Cabsi kabajaa sana hafu takka beekti. Isaan nama akkana godhanii kana kabira kutusan kami kaisi haa kana godhan kami. Waladdaa. Ajjeesuuf deemanii baay'isee suuraa kana. Hayi. Suuraa kana dalagaa suuraa kana. Namaan namni caasaa qabsan gabbee nama ilaati. Keessummaa gartee namaas Suuraa jechuun jira. Silaa sun taatu bittee kan cabsan yoo taatu malee. Tam dhagaa bitee yaa guddaa. Dhakaan isin cabsu. Sibi. Doon sibira kan qabna ablee kan qabna akkam goona. Wayita kana qabatte wayita kana qabatte. Dhiiga si. Dhiiga si. Ati saaliyaa yoo si baasuun baanne akkasuma taate. Wanti ooltee guutte mana dhiif taakala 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 taakala. Akkana sibiilli si fannisee kuma waa jiru. Daakuu gubbaatillee bulche. Qaamni kun isaan qaba dhaabee dhaabee ibsinaatee. Dhaabbii cabuuraa yoo taatu malee xaaqaa kan qabu. Afaan hojii deemaa turtan kan isaan. Haa? Hai isin haadha mana kanatti baattee guutuu Miyyoon sana isatti miyyoon mana miyyoon hojjetanii. Akkamiin mee isaanii akkamitti si baasan duraan haadha amma dinin dhiifama ja'a jeetiin dhufee. Atis gaa akkas taanaan Oromoodhaati. Abrahaam sanis Oromoodhaatis Oromoodhaatis xinaatanii Abrahaam doo jira jaanii Abrahaam bira kutuun dubbiidha. Lubbuun lubbuun jaattoo. Hayii. Tasanii amma reegaa rakkoon qabu. Isaan nama meeqa afaan si tuman? Fiideen kan baatan. Ajaa'iba immoo. Haati amma dilanuma akkanatti hammaattee moo? Boo durri. Durri. Maal fiduu? Dhabbaa dhufu dhagaa ala kana barbaadu jira. Bileetii si baasna hojii tajaajila jiru si baasna. Ogummaa badee isaanii mana kana keessatti lesbiin abbaa bare lesbiin baasaa. Sababa kanaaf hin jiru lesbiin isaan gartee taanas keessatti hidhanii ta'an naa qabe dhagaan ol fuudhe kana mee qabu. Durri isa fuulan daakee fi qabdu jirtu jedhan biyyi. Akkamitti ogummaan Saalee ammaa kana manni kun karaa raafuu baraate baadiyyaa keessa amma magaalaa inni ammaa yoo gartee waan cabsinuuf jedhee dhufne. Sibiila akka mataa isaa kan waliin sammuu waan ulaa. Itti qophoonee dhufne duuba ammaa kana mee akkam cabsina qoy. Saa isaan bisaantu deemani. Amma akkaan siin jeeti sa'a meeqa isaan si biraa kutan? Sa'a meeqa deemanii jaan? Okay, yeroo hunda deemu immoo yeroo hunda deemu immoo akkuma yeroo takka takka. Torba raqama kiyya. Jawwala sirrii si bira moo harkaa qabda? 73 qabadhu. 73 95 95 64 27. Siin baasaa inni siin baasaa amma akkaan jeeti. Durri tos dhufee kutan jiine taa akka jii. Qulqulfi alaa qabsina kana hoo noo. Eh? Akka jechuun dhaggeeffatu wajjii waan kana dhaggeeffatu. Akkantuun yoo isaan si dubbataniis anna jara tokko dhufee alaa waan dhadhee kute malee waa takka hin beeku namnis kan tolchee hin jiru jarriin dubbatanii waan dhodhoonuu kanis si barbaadanii warra si beeku jiin taakka ji yoo gartee isaan duruu dhufee hojaanii nas bee maal si diban Ulee isaanii obsituma. Akka nama gartee bee jirutti fudhan boru gartee ulaa kana dhufee daakee si baasa. Waa hunda magaa isaa kana. Waa takka sitti kennan isaan ammoo waa takka sitti kennan. Amma isaan maa kun fariyaatan yoo wajjin haasofniti. Itti onnee fuula akkasii fuula yabsinu. Boruu miti. Edanuma harka kana keessa goonee ibsina malee. Akkas irra wayya. Yeroo isaan dhufan makkooffii raakuna woo itti nama fidan dhufnaa. Akkas. Saaliyaa. Saaliyaa akkaa siin jeeti. Ani durri dhufee yoo kutan jiini. Durri dhufee kutan jiinini. Mana fayyadatan. Nama gartee meeshaa hunda fidadheetiin kan waliin gartee san fidadheetiin ammaasii nama walitti nama heddummeessee ijoollee isaanii kiyyaa yaammatee dhufaatii isaanuu harka duuba qabeetiin harka duubatti hidheetiin fuudha. Akkas dhageesse. Amma akkana siin jedhu waan nyaattu moo waan nyaattu siin fida maal jechuun naan siin waan nyaattu. Beera uummanni kun akkamitti akkanatti yaa'i miyyoo akkanumatti hidhanii hidhaa keessa kaa'anii. Adabuun adabsuun maali? Bar nama bineensaa miti. Cabtu bara akkana deemee kan sun. Siin eeginyaa fedhe. Heertaniimi. Heertaniimi. Hayyoon garteen hoqabe kan agarsiise qabe. Haa? Mana kana keessa taa'aa jirtu mataa keenya agaruu jirtanii dhagaadhaallee cabsineeti nu cabnu iddoo ni gartanii dhagaaleen nu cabnu iddoo waan goonuu walii wallaalaan. Deebi'ee diritti deebi'ee. Abrahaam gartee keessaan gartee bira kutanii nagee gaafachuu haasanii san dhaqeen asbii keessaa waa firoo irra Achi heddummaatanii jiraachuu dhaban. Hedduu miti hedduu meeqaa taane akkanatti yoo inni ciibseen Abrahaam mataa akkatti raamurre. Qoy haimii ishee akkana godhanii isaan namaa rifatanii qoy. Uummata naasuu hin qabne. Nama lubbuun jiru asitti qonqoran adamsaniitu barra tooftaa diinii dura yaadee irratti dalagne malee diinni mara dalagne malee nuti Abrahaam akkasuma goone haadhaa malee akkasitti goone qonqottu waan himaa. Isaan akkas ta'uu godhu. Duraan nagayaaf hin deema. Nagaya keessaa kalaas utaaleetiin jira. Uummata keenya taakkanaatii nageenyi waan jiru hin qabu. Waan balaa guuteessu nama agarra.